كتاب التوحيد للشيخ صالح الفوزان. توحيد توحيدا خنتوني دلقتي إني واسلبتي. Kitaaba kana keessatti waa'ee toohidaa baranna, haqaa fi baaxila dabaafanna, shirkii fi kufrii dabaafanna. Waa milkaawee, waa milkaawee kan toohida qabatee diinsaa jabeeffatee, khasaaree hongahee salphatee xiqqaatee kan shirkii laakkatee, khasaaree hongahee salphatee xiqqaatee kan shirkii laakkatee. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه، وبعد. Obboleen kiyya islaamaa، arraantana kitaaba keenya Kitaabu Tawxiid Sheekh Saalih Alfawzaan darsii 41ffaadha baran. Darsii 41ffaa tana keessatti bayaanu manzilatihi sallallahu alaihi wasallam, ergamaa Rabbii darajaan inni qabu, darajaan isaan Rabbi bira qaban, darajaan isaan makluuqa birattis qabaachuu qaban, darajaan Rabbiin isaaniif kanne kan zaahira teessu, darajaa ati irra dhoobdu ta bakka biraatii irra fiddu ta inni hin qabne osoo hin taane, darajaa inni qabuu jira ta isaaf gayaa taate, darajaa inni qabuu jira ta Rabbiin isaa kanne. Waan Rabbiin namaa kanne irra wanni guddoon jirtu darajaa bareedduu Rabbiin nabiyyee keenyaaf salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi kanne. Darajaan Rabbiin isaanii kanne tun tan ummata islaamaallee boonsitu, ta nabiyyii Rabbiillee sadarkaa isaa isa biratti ol fuutu, ta nama biratti illee ol fuutu, malaayikaa biratti illee ol fuutu, darajaa bareedduudha Rabbi isaa kanne. Duba arraan tana darajaa tana ibsina jechuudha. Waggaa akkana jennu, darsii teenya ta dabarte keessatti nabiyyi Rabbi salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi qadrii inni qabu ol ol hin fuudhina, darajaa inni qabu ol ol hin fuudhina jennee turre. Arra immoo dhugumaan duuba darajaa inni qabu ol ol hin fuudhina jettaniiti isin nabiyyi Rabbi salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi zeeroo gootan warra jedhu jira miti. لا بأس ببيان منزلته بمدحه صلى الله عليه وسلم بما مدحه الله به، وذكر منزلته التي فضله الله بها، واعتقاد ذلك. درجة نبين كenya صلوات ربي وسلامه عليه qabu ibsuun, faaruu inni qabuun isa faarsuun, waan isaan malu isaan jechuun rakkina takka illee hin qabu. وذكر منزلته jechuun darajaa inni qabu dubbachuun ta Rabbiin isiidhaaf kanne. واعتقاد ذلك, nabiin darajaa akkanaa qaba jettee yaaduun anneen akkanaa kunumaa takka illee hin qabu, rakkina hin qabu obboleeyyan kiyya jechuudha. فله صلى الله عليه وسلم المنزلة العالية التي أنزله الله فيها. نبين كين درجة أولانتو qaban, darajaa guddoodha qaban, darajaa Rabbiin isa qobsiise, darajaa Rabbiin isaa kanne jechuudha. فهو عبد الله ورسوله, inni gabricha Rabbiiti. Gabricha Rabbii jechuun bar darajaadha bar. Ammaas ergamaa isaati. Ergama Rabbii ta'uunis darajaadha. Darajaa bareedduun tanaa olii addunyaa tanarra hin jirtu. Rabbii olaane dachii uume, samii uume, kownii dila ati gartu kana uumeef ergamaa ta'uun, isa kanaaf namuma taatee ergamaa ta'uun, isa kanaaf ati namuma gabricha isaa ta'uun, nama tokko ka isa gabbaru ka gabricha isaa ka haqiiqaadhaa san ta'uun, wanni tanaa ol jirtu hin jirtu. Nabiin keenya salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi darajaan tiyya bareedduun Rabbiin kiyya naa kanne gabricha isaa ta'u, ergamaa isaa ta'uudha jedhan. وخيرته من خلقه, uumaa isaa keessaa filatamaadha. Tunis darajaadha duba. وأفضل الخلق على الإطلاق, walumaa gala uumaa Rabbiin uumerra hundarra caala. Wahuma Rabbiin uume على الإطلاق jechuun walii galatti wahuma Rabbiin uume bahaa dhihatti, kaabaa kibba, durii ammatti waan Rabbiin uume hundarra caala. Darajaan tanaa olii ni jirti mee? Isin nabiyyi Rabbiin kabajan, isin nabiyyi Rabbii maarreen gootan, isin mee warri kasaasa'u sun dhaggeeffadhutu. Yaa obboleessoo, wanni hundi darajaa qabdi. Darajaa isiisani kabaja. Gizee gariiniin kabajettee xiqqeessuuf mala. Akka nabiyyi Rabbii waan hin taaneen hin xiqqeessineef wani wayi waan dhuftu. Nabiyyi Rabbi salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi darajaa bareeddu Rabbi isaa kana saniin bareechanii ol fuudhuudha malee waan inni hin qabne hundarra dhoobaniiti miti. Yaa akhi, Warra rasuulan jaalan warra bar woma haasawan silaa dhageeyse bar ni ajaa'ibda duba. وهو الرسول وهو رسول الله إلى الناس كافة. Inni ergama Rabbiiti nama dachii irra jiru kana hundatti. Gaafa inni ergamerraa eegalee hanga qiyaamaan taatutti namni hundi ergamaan isaa eenyu? Nabiyyi keenya salawaatu Rabbi salaamu alayhi. Hadidees haqee balees ergamaa isaati fanya qorqoretti nabiin keenya salawaatu Rabbi salaamu alayhi. وإلى جميع الثقلين الجن والإنس. mee darajaa irraa taatan waliin jinnittiis ergame, insittiis. Mootiin har'a addunyaa bulcheettee yaaddu hanguma aangoo irra jiru qofa. Inni immoo hanga qiyaamaati. Darajaa hanganaa gartee mee takkaati. Hanga qiyaamaan dhuftutti nabiyyiidha. Hanga qiyaamaa dhuftutti ergamaa keeti. Hanga qiyaamaan dhuftutti sitti ergame. Hunda kee jinnittiis insittiis. Bar namni namattillee ergamuun akka jinnittillee moo ee jinnittillee ergame nabiin salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. قل أوحي إلي أنه استمع dhageeffadhu quraana mee ilaali. نفر من الجن يستمعون القرآن فقالوا آمنا. Amanne jedhantu jarri sun. Jinnittis insittis jechuudha. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Rabbiin jinnis waan uumne insis akkana gabbaraniif malee. Ergamaadha eenyutti? Jinnittis insittis ergama hanga qiyaamaan taatutti. Yaa obboleesso, ergamaa kee bifa isaan maluun kabajitu, bifa isaan maluun ulfeessi, sadarkaatti godhi. Sadarkaa nama tokko sadarkaan taane gizee irra keesse arrabsuudha malee faarsuudhaan miti. Sadarkaa isaa gizee kanniteef garuu qadrii inni qabuun gizee kanniteef tun duba waa hundarra caaltu jechuudha. Inni immaas وهو أفضل الرسل, ergamtoota Rabbiin erga keessaa ka hundarra caalu. Darajaa Rabbi isaa kanne tunis. وخاتم النبيين لا نبي بعده. Darajaa Rabbi isaa kannerra xumura nabiyyootaati. Nabiyyiin tokkolleen isa booda hin jiru. Tunilleen darajaa bareeddu. Xumura quxusuu isaaniiti. Quxusuun bar waa hedduu harkatti ni beektame quxusuudha. Nabiin وأنا لبنة jedhan. Mana tokko kajaaramee dhume. Ka bootaan bulukeeta tokko kaayaan hafe. Aboo bootaa bulukeetaa sanii fokkise ka namni jiru. An bulukeeta san dhufee ka guuta sanii jedhan. Akkas jedhan nabiin salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. قد شرح الله صدره, Rabbiin qoma isaa bal'ise. ورفع له ذكره, maqaa isaa Rabbi ol fuudhe. Amma azaana yeroo azaan أشهد أن محمد رسول الله inni caalamni kun hundi masgiinni dillee ati gartu kun namni kophaa gaara keessa salaatu namni hundi Rabbiin maqaa isaa ol fuudheef, kabajeef, guddiseef, qadrii isaa Rabbi ol kaase nabii keenya salawaatu Rabbi wasalaamu. Hanga feete warri afaanii waa jedhu jedhu xuriin xureessinu xureessineettu addunyaa irratti hanga qeensi jalaa takka nabiyyi keenya irraa waa takka fuudhuu hin danda'an. Rabbi darajaa isaa ol fuudhe. Maqaa isaatis Rabbiitu ol fuudhe duba. Qoma isaa Rabbi bal'iseef. ألم نشرح لك صدرك Rabbiin lalme. Qoma ta'e siin bal'ifne yaa ergamaa. ورفعنا لك ذكرك, maqaa keetis ol siin fuune yaa ergamaa kiyya nuti jedhe. Rabbiin irra lakkaawwatanii maa Rabbi godhe qadrii tana Rabbi isaa kanne duba, kabajaa tana Rabbi isaaf kanne duba. وجعل الذلة والصغار على من خالف أمره. Xiqqeenya salphina nama amrii isaa khilaafa irra godhe Rabbi. Namni nabiyyii kana khilaaf salphina isaa ta'a, xiqqeenya isaa ta'a jedhe. Rabbi sin xiqqeessin duba. Nama nabiyyii Rabbii khilaaf, nama nabiyyii Rabbii keessa shakkiin isa dhufte, nama nabiyyii Rabbii keessatti waa qalbii keessa si dhufan taate akka shakkiin si keessan dhufne akka Rabbiin sin kasaarreen si hima duba. وهو صاحب المقام المحمود الذي قال الله تعالى. Inni abbaa bootaa faarfamtuudhaati. Bootaan faarfamtuun sanuu Rabbiin olaane سبحانه وتعالى jee: عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. Yaa ergamaa kiyya, bootaa faarfamtuudhaan si kaasuun kiyya dhugaadha jee. Bootaa faarfamtuu si kaayuun kiyya dhugaadha jee Rabbi. أي المقام الذي يقيمه الله فيه للشفاعة للناس يوم القيامة ليريحهم ربهم من شدة الموقف. Bootaa Rabbiin kabajaa shafaa'aatiif gizee nabiyyoonni hundi dhufanii, saalixoonni hundi dhufanii, namni hundi dhufanii Rabbi kadhachuu sodaatanii, manguddummaa nama fuula Rabbii dura dhaabbatu dhabanii, namuu nafsii nafsii jeesan, Rabbiin bootaa kabajaa shafaa'aa kanneefi nabiin keenya salawaatu Rabbi salaamu alayhi aalama insii fi jinniidha. Dhaloota irraa hanga dhumaatti jiruun tun hanga jiraattu hundaaf shafaa'aa nabiin keenya dhaabbatanii bootaa shafaa'aadha Rabbiin kanneef duba nabiyyi keenya. Bootaa faarfamtuu jedhanii bootaa ajaa'ibaa maal jeetiin si hima, addunyaarra wanni kasii jiraatte himuun taatu bootaa nabiyyiin keenya kabajaadhaa ta'e isaanii kannan, teessuma nabiyyiin keenya gaafa san bootaarra ta'an Rabbiin isaanii kan bootaa aalamni hundi arku. Bootaa yoggaa laalan aalamni hundi ka durirraa hanga ammaa jiru dirree san irra walitti qabamee jiru san hawwuuf bootaa takkaa ilmi namaatii miti malaayikaalee hin arkatin bootaa faarfamtu akkasii Rabbiin bootaa takkaa hin jirre jechuudha. Ashrafu khalqillaa jechuun innis garsiisu dirree shafa'aa bakka shafa'aa tanatti Rabbiin bootaa nabiyyoonni hundi didan. Hadiisa dheeraa jira san hunda oofuun dhaqqabu. Bootaa nabiyyoonni hundi sodaatan. Shafa'aa nabiyyoonni hundi sodaatan Rabbiin isaaf hayyame. Nabiin keenya dhaqee sujuudee aalama kanaaf hoggu ol ka'i Rabbiin je'een sujuudee sujuudee bootaa faarfamtu san irra gad taa'e Rabbi isaa shafa'aa gaafate duba. Nabiyyiin keenya duba nama darajaan isaa Rabbi biratti illee hattaa dirree qiyaamaa irratti illee nama hangana ga'u. Darajaa guddoo tana qaba duba. Darajaan tana caaltu hin jirtu duba tana biyya keenyaaf nuti kanninu jechuudha. Wahuwa maqaamun khaassun bih. Bootaan sun ta isaan kophxoytu. Ta nam takka isaa wajjin hin qabne. Ta nabiyyoonni isaa wajjin hin qabne. Malaayikaan isaa wajjin hin qabne. Saalihoonni isaa wajjin hin qabne. Nam takka illee isaa wajjin hin qabne jechuudha. Duuna gayrihi min annabiyyiin. Wahuwa akhsha khalqillaahi wa atqaahum lah. Irra Rabbi sodaata. Irra Rabbi gabbara. Irra Rabbi eeggata. Nama akkaan Rabbii isaa sodaatu. Eenyu yoo jedhanii si gaafatan addunyaa tarraa nama keessaa takkaffaa ilma namaa dhiisi makluuquma jiru keessaa kaan gana biyyi keenyaa Rabbii isaa sodaatu hin jiru. Kaan gana biyyi keenyaa seera Rabbii eeggatu hin jiru. Kaan gana biyyi keenyaa qalbiin isaa sodaataadha Rabbii isaa sodaattu hin jirtu jechuudha. Rabbii fi sodaachuun ammoo darajaadha. Rabbii fi sodaachuun kabajaadha. Waqad nahaa An raf'ici sawti bihadratihi Rabbiin duba nabiyyii kana ni kabaje. Sagalee ol hin fuudhinaa isa biratti nuun jee mu'mintoota. Yaa sahaabota jeen sahaabota yeroo san jiraniin. Akkuma gartan nabiyyii sagalee keessan biratti ol hin fuudhinaa sagalee keessan qaqqabadhaa. Wa asnaa ala alladhiina yaghudduuna aswaatahum inda. Ni faarse ammaas warra sagalee isa bira qaqqabatee kabajee ulfeessu. Rabbiin ni faarse. Hattaa sagalee ta'e isa biratti ol fuutee akkuma feete lallabduun hin ta'u. Warra gaqqabatullee Rabbiin faarsitu. فقال تعالى ربنا كجي يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي يا ورا ربي أمنتن sagalee keessan ol hin fuudhina maqaa isaanuma kanaaf Rabbiin bar sahaabotuma isa bira jiru kanaaf maqaa kabajaatiin yaame bar Rabbiin yaa sahaabota hin jenne yaa ansaarota hin jenne yaa ayyuhalladhiina aamanu yaa warra amantan sagalee teessan ol hin fuudhinaa sagalee nabiyyiitii olitti jedhan walaa tajharuu lahu bilqawli ka jahri ba'dikum liba'din sagalee keessan ol hin fuudhinaa akka tokkoon keessan walirratti ol maa akkas taate akkas taate jettanii walirratti ol fuutan kana sagalee keessan sagalee isaa irratti ol hin fuudhinaa jedhan an tahbata a'maalukum dalagaan tee akkas irraa hin banne jedhe Nabiyyii Rabbii bira teessee lalallabdee, Nabiyyii Rabbii bira teessee sagalee teessaa baala ol kakaastee akka dalagaan teessan sirra mana kabaja. Laalli nabiin keenya Rabbii kabajaa isaa kana laal. Ulee sahaabota irra kaa'e, ulee mu'mintoota irra kaa'e kabajaa isaa akka godhaniif. Nabiyyii Rabbii bira teessanii lalallabdanii qalbii isaa cinqitanii dalagaan teessan akka isin irraa hin banne jedhe. Wa antum laa tashcuruun haala isin irraa badu jirti hin beeyne. Subhaanallah kabajaa tana caaltu nabiyyi keenya hin jirtu. Kabaja ajaa'ibaan Rabbi isaa kennitu. Duba ittuma fufuudhaan. Inna alladhiina yaghudduuna aswaatahum inda rasuulillaah. Isaannan sagalee isaanii qaqqabatan kabajaa godhan nabiyyii Rabbiitiif. Yeroo nabiyyii Rabbii bira jiran gaafa isaan jiran egaa kun. Yeroo nabiyyii Rabbii bira jiran warri sagalee isaanii qaqqabatan. Ulaa'ika alladhiina imtaxana Allaahu quluubahum littaqwa. Warra Rabbiin qalbii isaanii sodaa isaatiin faaye duba jarri san jedhe. Warra Rabbiin qalama sodaadhaa dibe jedhu. Sodaa Rabbii jechuudha. Lahum maghfiratun. Jara san araarama Rabbi irraa ta'e isaanii jira. Wa ajrun aziim. Galata guddaa Rabbi biraa qaban jedhu Rabbiin. Laala kabajaa Rabbi isaa kan adaba. Adaba goose Rabbiin sahaabotaa fi warra isaa wajji jiru san akka kabajaa isaa eegan. Laali mee Rabbiin akkatti isaan kabaje. Isin rasuula hin kabajjan. Isin rasuula kabajaa isaan beektan. Isin rasuula xiqqeessitan. Qooyi rasuula Rabbii kabajuun mawlida olii yaamanii dhiiraa fi dubartii wal keessa laaqamanii shubbisuudha. Sangaa gad ciibsanii qalatanii irraa hulanuudha. Kabajummaan Rabbi kanneefuu mee rasuula Rabbiitiif sangaa qalaadha asiti. Rasuulaaf qalaa kajoo mee mee kitaabuma kam keessa? Hadiisuma kam keessa? Rasuula Rabbiitiif nyaata qopheessaadha ati nyaata. Mee sahaabaan gaafa kam nabiyyi Rabbiitiif jecha walitti qabamanii nyaata nyaatanii rasuula Rabbiitiif jedhan. Jira. Ummanni akkaan rasuula Rabbii jaalatu isaani. Rasuula Rabbiitiif kabajaan qabdan. Isin warra Rasuula Rabbiitiif kabajaan qabne arrabni isaan nu arrabsan kopha. Obboleessoo taa'e kaa walirraa hagatteenyu. Akkasii miti dubbiin. Kottu gara kitaabaa fi hadiisaatti haa deebinu. Qoy ajajni keenya guddaan Qur'aanumaa fi hadiisaa mi? Mee Qur'aanumaa fi hadiisa irraa waan ragaa hin qabne haa dhiisnee waan ragaa qabu haa dalagnu. Yoo atis waan ragaa hin qabne dhiiftee wama ragaa qabu qofa dalagde. Anis waan ragaa hin qabne dhiisee wama ragaa qabu qofa dalage. Kabajaa Rasuulaas akkuma isaan malu goone. Hoggas maal taanee jirra? Nuti hundinuu waluma dachaanee takka taana. Mee wal arrabsuu dhiifne nuti hundi kitaaba irratti haa deebinu takkuma taanaa hoo. Hundi keenya hoo. Yoo kitaaba irraa baane wal khilaafuun keenya hafan qabdu. Kottu kitaaba irratti haa deebinu. Kabajaan Rabbiin kanneef sagalee teessan ol hin fuudhinaa nabiyyi biratti. Ala gabbaatanii bakka hawaasni guutuun dhagahutti mee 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 yaadadha ijoollummaa keessanirraa. Bakka hawaasni guutuun dhagahu guyyaa ida Muhammad sallallahu Muhammad mee lallabuun dilli kun nabiyyi Rabbiitiif sagalee teessan akkasii ol kaasuun faaruu nabiyyi Rabbiiti. Rabbiin hoggaa isa bira jirtanu sagalee keessan qaqqabadhaa jedhe. Inna alladhiina yunaaduunaka min waraa'i al-hujuraat. Yaa ergamaa kiyya warri goojjoo duubaa yookaan mana duubaa si yaamu. Ooyiruu keessa dhaabbatee si yaamu. Achi maasaa keessa dhaabbatee warri si yaamu. Halaalarra dhaabbatanii Muhammad jedhanii warri si yaaman. Aktharuhum laa yaaqiluun. Gariin isaanii sammuun fayyaan qabdu jee Rabbi. Laal irra hedduu isaanii warri halaala dhaabbatanii ooyiruu faa keessa dhaabbatanii gamas dhaabbatanii mana duuba dhaabbatanii siyaaman irra hedduu isaanii sammuun isaanii fayyaa hin qabdu jira. Aboo yaamsana biyya keenya yaamnu arrallee taanaan haa seeratti goonu haa kabajaatti goonu ati lallabuun keessun amma kabajaadha dhugaa laaliif duuba. Law annahum sabaru hattaa takhruja ilayhim lakaana khayran lahum hanga ooyruu keessa dhaabbatanii si yaaman hanga mana duuba dhaabbatanii mana duubaa si yaaman yaa Muhammad jedhanii si yaaman hanga ati gabbaatu osoo eeganii irra caalaaf jee Rabbiin. Wallaahu ghafuurun rahiim Rabbiin araaramaadha gara laafaadha isaaniifillee numa dhiisa garuu immoo warra illee hin qabne ummanni san jee Rabbiin. Taa'i koottuu laale waan quraanni jedhu laale waan hadiisni jedhu laale mee gamanu mee kanuma irratti haa deebinu rakkinni hin jiru inshaallah. Kanaaf inshaallah darsiin keenya har'aan tanaa kana fakkaata. Darsii itti aanu wajjin hanga walitti deebinutti nagaan naaf turaan isiniin ja'a. Kabajaa ergamaa Rabbiitiif qabnu yeroo maqaan isaa tuqame yeroo haalli isaa tokko tokko har'a addunyaa irratti wanni adda addaa taatu nuti hundi sagalee taaneefi Nabiyyi Rabbii jaalala isaa ijoollee teenya barsiifne, ilmaan keenya barsiifne, haadha manaa keenya barsiifne, jaalala ergamaa Rabbii orjinaala ta Rabbiin jaalatu, ta innilleen osoo jiraatanii jaalatu, takkasii haa goonu. Nagaya rahmata isaan irratti haa buufnu salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Lubbuu teenya caalaa isaan jaallanna. Abbaa feete caalaa isaan jaallanna. Addunyaa tana guutuurra isaan jaallanna. Jaalala teenya tanas jaalala dhugaa akka nuu taatu. Mi'aan iimaanaa ta dhugaa sana kan keessatti arkamtu irratti laffa'uu nu feesisa, jajjabaachuu nu feesisa. Haa jajjabaannu. Warra karaa haqaa qunname waa hunda keessa Rabbi nu haa taasisu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.